Obboleeyyan keenya oolan hunoo xarafa Hawwii Guddinaa, Odaa Bultuum, tattaaffii kanarratti hawaasni keenya gareedhaan wal hiree wal qoodee duulli kun bobba'ee jira. Aanaan amma an lakkaawe kun Burqaa Dhintuu, Odaa Bultuum, Hawwii Guddinaa, aanaaleen amma an lakkaawaa jiru kun godina Harargee Dhihaati jechuudha. Waan hin qaceellotti isinii ibsu, Harargee Dhihaa, Harargee Dhihaa jechuu hogga miidiyaa irratti gartan na duraan baaraginaa. Nama tokko tokko habaara guutu nama kana keessa jira. Saboo Harargee Dhihaa malee waan biroon dubbatani ka ju'us ka waa ji'us numa jira ilmi namaa kun. Qaceellotti waa isinii ibsuu fedha. Waan bareedaa dalaydaa jirtan akka hin balleessineen barbaada. Nuti silaa akka hawaasatti anifaan waan ganda lakkaawuu fi naannoo lakkaawuu irraa dhalootumaanin irraa guddadhe bakka kana hin jirru, nuti bakka kanaami, bakka hawaasa keenyaa jirra jechuudha. Hoggaa ramaddiin tun taasifamtu Harargee Dhihaatis aanaan filamee, Harargee Bahaatis aanaan filamee, Gursum, Fadis, Mayyuu Mulluqqee ilaa Qumbii ga'utti aanaaleen kun filamee ramaddiin taasifame. Namni Harargee Dhihaa deemus ramadame, Harargee Bahaa deemus ramadame. Ajanyi bakka takkaa kenname. Nuti akka tasaa ta'ee warri amma bobbaane kun waan makiinaa fi zeetas ta'ee daakuus ta'ee waan itti haajamnu Adaamarraa arganne. Rabbiin nu gargaaree teenya walin nu qindooyte. Warri Harargee Bahatti ramadamee bakki isaan irraa meeshaa ajajan Shaashamannee ture. Namuu gaa nama adda addaa ture, dubbii keessan beeku. Edaanuu makiinan dafanii akka namni fedhutti hin argamtu. Odoo ficalleen meeshalleen jiraatte makiinan akka barbaadanitti hin argamtu. Isaan daakuu kintaala 1000 ol bakka sanii hoggaa argatan achumarraa fe'anna je'anii namtichaan wajji wal tahanii makiinaa hogga barbaaduu seenan makiinaa dhaban. Sababaa saniif baaylamni silaa guyyaa Alhadaa guyyuma tokkotti Harargee Bahaa fi Dhihallee qoonna jennee niyyanne sun tasaabii jaha yoo xiqqaate makiinaa wal harkisu san jahaatu Harargee Bahatti ramadamee sababaa geejjibaatiin booda nurraa aane jechuudha. Akkasi hubadhaa qaceellotti duuba. Ammallee kunoo hanga amma ga'utti akka gaariitti qulqullaawee makiinaan sun argamee achirraa ilaa ammatti bakka takkaa wali qindaawee hin fe'amne, wal duraa duuba tokko tokkoon akkana mumul'achaa jira. Ka Gursum ammoo alhamdulillah Rabbi nu gargaaree ka Gursumiif ramadame har'a Harar seenee Harar bule jechuudha. Nuti yoo Rabbi fedhe waan nama gara nama 800 jechuudha. Duraan gara nama kumaatti ramadamee ture, san boodarra dhaqqabsiifna jennee gara nama 800 ruuzaa fi maal jettaniin daakuu fi zeeta yoo Rabbi fedhe boru Gursum irratti qoonna jenneeti anilleen sababaa sanii Dire Dhawaa bulee boru ganama achirratti mul'achuu deemna jechuudha. Wanni hundi ajajaan malee hin taatu. Daakuun tuni yoo ajajaan godhan malee daakamtee lafa turuu hin taatu. Akkanuma dhufanii fe'atuun nama dhiba. Ajajuu qabda, dura buutee hammanan fedhaa, kintaala hammanan fedha jettee ajajuu qabda. Oow'ituma daakamte san fudhattee akka deemtu jechuudha. Sababaa kanaatu waa xiqqoo booda nu a'aansee maqaa Harargee Bahaa dhaga'uu dhabdanii jechuudha duuba. Mixaaxa oowwaa. Qaceelloon na dhaggeeffadhu, mixaaxa oowwaa. Karaa jirraa, boru Gursumirraa eegallaa. Insha Allah makiinaan karatti hafe sun gaafa nuu seene Fadisii fi Mayyuu Mulluqqee ilaa Qumbii jala kana akkasitti haga Tayfetti achii waliin tuyna jechuudha. Tayfee oolle nuti kaleessa, Burqaa Dhintuun sun xiqqoo malee gara Waabee achiin Anniyyaa walitti dhaabbata. Akka gaarii deemaa jirtanii, ammallee karaa adda adda irraa hawaasni keenya kalee fi har'a jidduutti, guyyaa har'aa jidduutti galii walis sassaabamte baay'een seenaa jirti. Marsaa duraa tana daf goonee marsaa lammaffatti dabarra jechuudha. Marsaa duraa tana daf goonee marsaa lammaffatti dabarra jechuudha. Maallaqa duniyarraa xarafa teessanii hojjettan, asiin Afrikaa xarafa hunda, Dabuub Afrikaa, Cape Town warra jiru. Anaatu ganda san dhaqee beeka. Yoggaa bahara tokko ziyaaruuf achii Cape Town keessa dabarree deemnu, aakhira daangaa Afrikaa gubbaa xiqqo malee bakka san dhaabbanne jechuudha. Anaa beeka dachii tanatu. Aakhira sanitti horiin dalagamee asitti galiin isaa nu bira dhuftee, biyyoota biroo ka Awurooppaa fi Ameerikaa fi Awustiraaliyaa fi kanneen kana Kanaadaas dabalatee, obboleeyyan keenya karaa adda addaatiin wanni keessan nu bira dhufaa jira. Yoo Rabbi fedhe, namni waa nutti ergitan maqaa garee teessanii, maqaa waldaya yoo ta'es waldaya keessanii, afooshaa yoo ta'es maqaa afooshaa teessanii, dhuunfaa yoo ta'es maqaa dhuunfaa, namni waa nutti erge maqoota kana nu ergee, hoggaa horii kana qoonnullee maqaa keessan katabnee irra maxxansinee, karaa dheeraa kana Adaamarraa kaafnee ilaa bakka qoodinsatti akkasitti ummannillee Rabbi isinii kadhachaa mul'ifnee guyyaa adiitti horii keessan amaanaa achiin geenya jechuudha. Waa takkallee narraa yaadinaa, horiin isin baaftan bakka hunda insha Allah dhaqqabuuf taa'a. Akkasitti naa hubadhaa jechuu barbaada hawaasa kiyya. Rabbi barakaa isin keessatti haa godhu. Hedduu ani yoggaa dhaqee ummata san keessa dhaabbadhee daabboo firii 3000 fuudhee wajji deeme. Namni horii ummata keenya san nama 1000 fi nuti qabannee deemne gargaarsaa keessaa'uu waldaya Bareentuma Xabboo horii dura nu bira gahe san ana bira dhufe horiin suni. Ammas hangi tokko hafee jira kan Harargee Bahatti dabaluudhaaf deemu. Horiin sun dura horii nu bira gahee waan ta'eef dafnee hojitti hiinee guyyaa kalee horii san qoodaa oole. Ruuzaa fi waan kennine sanirra daabboo 3000 ummatatti hirre sanii xiqqo malee irra nu gammachiise. Maaliif? Ammuma nurraa fuudhanii ammuma nyaatanii bishaan irra dhugan duuba. Wallaahi hedduu garaa nama nyaata duuba. Daabboo achitti afaan kaayaa jirtan, xarafa duniyaa sanii hojjettanii achitti ummata keessan nyaachiftan. Tayfeen tun xiqqo malee waabeetti dhiyaatti duuba. Lafa sanitti ummata keessan nyaachiftan, jazaa tana Rabbiin hin irraanfatuu beekaa. Wamaa kaana rabbuka nasiyyaa, Rabbiin keenya abadan jazaa tana hin irraanfatu duuba. Tolina waan kanaa inshaa Allah sadaqaa har'a kennattan tana, kennaa har'a kennattan tana, beelawaa beela baaftan, rakkataa rakkoo baaftan tana, inshaa Allah jiruu teessan ta fuulduraa keessatti, maatii teessan keessatti, bultii keessatti, hawaasummaa keessatti, diin keessatti bu'aa isiidhaa agartan odoo aakhiraan geenye jechuudha. Osoo aakhiraan geenye duniyaa irratti bu'aa isii agartan jechuudha inshaa Allah. Baay'ilama Rabbiiti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم. Warra horii isaanii Rabbii jecha kenne, Rabbiin hamtuu guyyaa qiyaamaa jalaa najaa isaan baasee gammachuu fi kanaan isaan simate, akka nama ililliin nama simatutti Rabbi gammachuun isaan simatee jira Rabbiin Qur'aanatti jechuudha. Warra horii isaanii Rabbiif kenne ulaa'ika ashaabul meymanaa je'een, warra mirgaa je'een yaame Rabbiin. Kun galata Rabbi biraati jechuudha. Man yassara alaa mu'sirin yassara Allaahu aleyhi fid duniyaa wal aakhirah. Namni miskiina tokko irra laaffise duniyaa aakhiraa Rabbiin isarratti laaffisa jedha Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Irra caalan hojiidhaa idkhaalu suruuri alaa qalbi muslim, gammachuu qalbii islaama irratti naquudha jee duuba. Gammachuu san gootan jazaa Rabbi isinii haa kafalu jechuu barbaada. Rabbi isinii qeebalee jira, du'aa ittiin haajamsiisu beekaatuma itti daballa malee Rabbiin isinii qeebalee jira duuba. Duraanuu akka qeebalu baay'ilama seene Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Hawaasa keenya, nuti mallattoon teenya harka harkaan fuunee harka tokkoon kenninaa jetti. Mallattoon baafanne amma shi'aara waan jedhan. Loogoon teenyalleen tana. Fuudhan harka harka, kennaan harka tokko jechuudha. Namuu karaa adda addaatiin yoo fuudhes, karaan ittiin hulaan ittiin bahu hulaa takka jechuudha. Koree itti dhaabnee, koreen amiira qabdu waan kana hordofaa jirti. Akkanaani fuudhan harka harka, kennaan harka tokko jechuudha. Hoggaa fuunu harka harkaan fuudhuun ni mala horii kana karaa adda addaatiin. Ammoo karaan hulaan ittiin baafnu hulaa takka, wal mariin eessatu hafe, eessatu irra yaachisa ja'ameeti ka deemamu jechuudha. Halaafinnata itti gaafatama kun amaanaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Akkasitti beekuu barbaachisa jechuudha. Waanin qaceellotti isinii himu, odoo nam tokkollee tuquu hin taane, osoo nam tokkollee qalbii cabsuu hin taane, horii yoggaa galchitan cufa nama kaameeraa nama dura qabee nama boochisee hundatti yoo horii ergitan, san isinumaa fi abbaa saniitu irraa gaafatama. Nuti keessa hin jirru duuba. Wanni bareechee isinii dhaamu, horii kennitan eenyuttin kennee beekuu barbaachisa duuba. Horiin kiyya eenyu bira seenee beekuu barbaachisa duuba. Warri nuti amma wajjiin hujitti seenne yoo akka waldayatti fudhanne, waldaya caayaa jira, kalees wajji oolle, wajji kennaa oolle duuba. Baadiyyaa san gareen isaanii nu wajji dhayxee wajji kennine. Waan qaban isaanis fidanii makiinaa lama ruuza achirratti waliin goonee, wali qindeessinee, kanumaa wal gargaarree goone. Waldayi caayaa sunis ni jira tokko. Lammada waldaya mul'is ka amma irratti galii walis sassaabnee kennaa jiru, akkaawuntiin jara kanaa hundi dirree jirti. Keessa namaa Rabbiitu beekaa, waldayni kun amaanaa san bakkaan gaya jennee waldayoota itti amannurraayi. Akka dhuunfatti, akka namootatti yoo fudhanne, amata gaafa ummanni keenya rakkate san nama sadii taanee nuti akkaawuntii takka waliin baafne. Maqaa kiyyaa irra jira, Umar Ismaa'il nama jedhan maqaan isaa irra jira, Ashrafuddiin gurbaa dur jedhaniin Baaltok irratti, Heydar Abdurrahmaan jedhanii, nama sadeen kanaan baafnee hawaasa keenyan tajaajilaa turre. Akkaawuntii sanis nama hedduuf kenninee, ammallee horiin irratti seenee irraa bahaa jira jechuudha. Akka dhuunfatti namoonni keenya atummaan nuti waldayaa fi maarrollee sumatti erginaa bakkaan nuu gahi warri je'es, hakkaa Bareentuma Xabboo bakkaan gahee jira, warri hafellee ni jira. Warra Awustiraaliyaatii fi obboleessa keenya Sheekh Asad, Rabbi umrii isa haa dheeressu, isa fi waldayoo namoota birollee warri horiin isaanii anarra seenetu jira jechuudha. Akkuma warra Bareentuma Xabboo san isin garsiisettin, insha Allah horii keessan kana bira seene bakka inni itti bahe isin agarsiisa yoo Rabbi fedhe, insha Allahu ta'ala. Deemee deemee nuti hundinuu wanni laffaanuuf, namuma lamarrallee yoo beela baafne, nama 1000rraa beela baafne kaleessa gaafa dhayne. Har'as akkasuma itti oolame Harargee Dhiyaa kana keessa. Borus Gursumii bobbaana, insha Allah. Nama 800 beelarraa baafna jechuu yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Yeroof jechuudha. Kanaa booda immoo Rabbii keenya kadhanna. Qaceellotti wanni du'aayii nuu gootan, wanni amma nuti kenninu tuun ummata san ni duroomsiti jechuudhaami. Hirmaannaa ummataa mul'isuu jechuudha. Obboleeyyan ofiitiif dhukkubuu jechuudha. Sababaa nuti bakka jirurraa sossoone kanaan Rabbiin ummata saniif rahmata nuu godha. Rabbiin rahmanni isaa bal'aa kajeella. Ammaa'uu hoggaa dhaynee ziyaarree gad, odoo nuti galii tana sassaabnu, yaa Rabbi rooba nu dura geessi jennee Rabbi kadhannee, roobni nu dura dhaqee roobe duuba. Kalellee hoggaa gallu, yaa Rabbi rooban nu galchi biyya tanarraa jennee Rabbi kadhanne. Sani wanni murteessaan. Ammoo Rabbiin barakaa fi rahmatallee isaaniif godha jennee kajeella sosso'ina amma sosso'amaa jiru kanaan jechuudha. Kanaafuu.